subscribe, Lobotio. Jazakallah. Wanti islamumma dura dalage me hundinu rabbina ma isa je rasul sallallahu alaihi wasallam kanafuga hawi isin islamumma wanti senanin tuni gara ol bahu damiti arabu ma fi onni dan hojida mirkane su qofa najala jatta e gasbo da sakandi sanin raga rabbin subhanahu wa ta'ala obbaleti tenye sugariyetin abdi qaba Ashhadu Alla ilaha illa Allah Alla ilaha illa Allah Wa ashhadu Anna Muhammadan Abduhu Wa rasuluh Ani ragam bahajatta. Ani ragam baha. Nin dugomsa. Nin beka. Gabbaraman. Haka. Khangabbaramu. Haka godatu. Allaha tokko qofa. Ani ragam baha. Nin beka. Ittin amana. Nin dugomsa. Nabi Muhammad. Nabiyyi Rabbi tahu. Ergama Boda Mahayyi tahu. Karra Mahayyi tahu Isa. Sallallahu alayhi wa sallam. Akkasuma. Nabi Isan. Ergama Rabbi. Nabiyyi Rabbi. Gabricha Rabbi. Tahu ragam baha. Jannatni nijirti jachunin dugomsa. Azamni nijirti jachunin dugomsa. Azamni kitadni azamni nis nijira rabbi bira jachunin dugomsa. Barakallahu fiki rabbi sirraha jalatu rabbi sabata siha khannu sakandi tanarra jalqabde rakkonte gammachunte balonte halli ati simudatu garin balon rakkon tikkon guddon hundinu morma nama la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah je gubbar jirti obbaleyti hada intala ummata Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akka hoggana akka durabu'atti godhate miseensa Nabi Muhammad te hundafu maati isaaniiti baga maati miseensa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taate baga rabbiin tanaansi fedhe baga rabbiin sinjaalate isintuni namni barbaade fosontaan rabbiitu nama fedha rabbiitu nama fkhenna namni sitti haasawe fosontaane onneen kanke keessi isaa rabbii biraa yoosi fudhachiise malee waa namni tokkoillee waa nama fudhachiisuu miti. Baga gammadde. Amin. Baga teenya taate. Baga rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maatii keenya si godheen sin ja'a. Dhihaa dhugaa kumaan sin je'e.
رسول ربي صلى الله عليه وسلم آتي أرانتنا أكنما هاتي هاتي قويا أرانتنا إسي دي سيتي دوا رسول ربي صلى الله عليه وسلم نمني شهادة قبتي غرا أمنتي إسلاما سيني ربي حقان قبرما تقوقف قبرو جل كبجا شبون إسا دلين إسا وانك اسلام ما درو حجتمي اوسوله دغغورا نملي اجيست اسلام ما درتي غويا ارانتن الراجل قبيج بو في دغغرا في ركونسن هندنو ربي سر حقيجرا ربي الرعبدنا اسلام من تنقبدي بغ ربي سفيلاتي ربي سبحانه وتعالى خيري تن اوبلين كني هندا في لي حاجاله جنة وانجت يو قباتي ديحدو هويتين heddu galatoma baaye gammadeen jira heddu naftalatoma yitu barbaada dawatoni henya khamfago fi di hojirtan bakka jirtanitti isinille baga gammaddan obbaleetin tenyatun dirqama namni muslima jihin walirraqabun raqabdi jiratus addunya tanarratti rakkatus gammaddus wa hunda khisatti isi walin qodanne fudachun dirqama khaleessas obbalumma orumumma nurraqabdi obbalumma nafanurraqabdi obbalumma lafanurraqabdi obbalumma lafenurraqabdi arrammo obbalumma gutu hundaftunurraqabdi obbalumma lamumma nurraqabdi obbalumma islamumma nurraqabdi obbalumma namumma nurraqabdi obbalumma orumumma lenurraqabdi gara hundanu obbaleeti teenya garta konille hirina tokolle hanqamne guutatte jirti obbaleetin teenya warri xeessattu naannawa isii jirtan waanga obbaleessi tokko obbaleessarraa qabu obbaleettiin obbaleessarraa qabu akka waan namni tokko gartee haala itti wal simatu bifa bareedaan simattanii maxxanfattanii obbaleettii teessan ifitti dhiheessitanii waan gartee habajaa isittillee ulfinaa fi guddina hamilee isiitillee cimsu akka gootan abdiin qaba nutilleen gara keenyaan warri Awurooppaa fi Ameerikaa jirtan hamilee isii baga gammadde jechuudhaan akka nuuf eedan hawwiito wanniin siidhaamutu jira duuba as keessatti. Kaleessa gaafa biyyateetiif lafateetiif saba keetiif qabsaawaa turtee gootittii teenya hayyittii teenya jabdu teenya je'e garin sifarsu ture yo ya tejrat ya sirridan arra islamo tejirti jechu yo dage hasidni namni wanyu namni badan nama khakhalesa hayu sinjau arran tanagarte wallaltu sinjachu mala khakhalesa garte gotitti teenya sinjau arran tanagarte lugna sinjachu mala khakhalesa jawara sinjau arran tanalaftu sinjachu mala kuni hamile sinjapsin kuni nama hedduutu sudura islaame nama hedduutu gaafa inni islaamummaa hin qabatin dura jeyna ja'aniin hayyuu ja'aniin beekaa ja'aniin maal arjaa ja'aniin gaafa inni shahaadaa qabatee islaamummaatti seene maqaasan hunda isa xureessuudhaaf tuni gartee namni kun kaleessa hayyuu ta'e kun kijibaadha ja'anii kijiba irratti oofan arraan tana takka dhiirsaaf jecha gattee gurbaa tokko jaalatteeti shahaadaa qabattee ja'anii olallee hedduun sirratti banamuuf deemu rabbiin olala sanirra sirraa qabu yoo baname illee kunis duratti ummata hedduurratti baname dubartiin islaamaa zamana rasuula alayhi salaatu wassalaam Talhaan ni yaadattan Talhaa ja'aniin Ummu Sulaym dhufeeti inni kun nama amantii islaamaa qabaachaan turre sitti akkana heerumtuun barbaada si fuudhuun barbaada jeen jannaan maal jetteen ani gartee amantiin koo islaama sitti heerumuu hin danda'uu jetteen maal jeebeta yoo ati islaama taatee shahaadaa qabatte mahariin keenya inumaa islaamummaa sani garte namtichi gartee sahaabaan Talhaa ja'amu suni shahaadaa qabatee isiis jaalate amantii islaamaatis jaalate islaamawe isillee mahriin guyyaa sanii ka isiin godhatte akramu mahriin jangarte irra caalaan irra guddaan irra arjummaan
irrak abeni gudan mahrin guyasani islamumma isati jani warigarte senat barres akasitu batani oso arantana namato ko jalate islamoite ulfina ni farfa mamale chubudamit wan rabbi birati sadarkasi khanumale ikenyamit oso arantana ati islamumma hu qabachu batte kristana tatitu namato ko khagarte islamato ko litle herumudandes garu ati islamumma fakenya finban islamumma tana herumatille oso himbarbadin haja herumatte oso ntein qul qulluma ani rabbuma fin islamo jette islamumma filatte qabachunke kun namabonsa hatta namni biratille yo fakenya arantana